Dabre nabi dura alayhi salaatu wassalaamii gartee dabre. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan, laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabiyyi walaa tajaaruu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum ba'da an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Sagalee teeysan, yaa warra Rabbitti amantan, sagalee nabii irratti ol hin fuudhina. Amma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii du'ee hin jiran. Qabrii isaa bira lallabuun hin ta'u ta'a akka. Hogguu hadiisni qaraam. Waan Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Hogguu je'ee namni qara'u cal jaanii caqasu. Laa tarfa'uu jechuu jira kunoo. Quraanni hogguu qaramu wa idhaa quri'a al-quraanu fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum tuflihuun. Hadiisni bakka qara'amutti. Yaa darasa, zamanni zamana feesbuukaati, zamanni zamana tiitook. Kaan armaa kitaaba irra dhaqata darasichi, kaan armaa tiitook laaqa, kaan armaa feesbuuka laaqa. Waan kun armaa qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ja. Kan armaa tiitook laalee haa ja. Kolkoloo wahuma qaraanee utti dalagutti hin jirru jechuudha. Yogguunii fi namni tokko armaa hadiisa irra dhaqatu, hogguu namni tokko armaa quraana irra dhaqatu, yoo wayii laala jette gaqqabdee waan san laalu aniif hin danda'u yoo niif kayyattu taate. Sagaleen takka bakka ittiin sanii argamuu hin qabdu. Kunoo ayata quraanaatiin haasa'uu jira jecha Usmaanii miti kun. Ammaas akka ifii wal waamtanitti Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaami Muhammad hin je'inaan. Muhammad jechuun dhorka. Maqaa isaatiin yaamuun dhoorka. Maqaa akka ifi wal waamtanitti isa waaminaa jedhe. Akkam jechuu qabna malee Rasuulallah jenna. Nabiyyallah akkana jenna. Malee maqaa isaatiin waamuun dhoorka. Xiqqeenya kun. Hogguu maqaan isaalleen dubbatame sallallahu alaihi wasallam jechuu. Hogguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatame qaalallahu azza wa jal. Maqaa ulfina namni waa hunda dura guddifnu uumaa hunda dura rabbal izza ka itti aanu ergaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaami ka jaallachuu qabnu ka guddisuus qabnu jechu kaniis guddisuu qabnu ee sodaa rabbii olaanee yoguunii fi gartee jennu wantum dalagumaatiitu nama duraa'uu gartee bada inna alladhiina yaghudduuna aswaatahum Warri gartee sagalee isaanii gartee gaqqabatu ergaa Rabbii biratti warra gartee milkaawee je. Hogguu gartee hadiisni gartee qara'amu gartee jechu. Waman yattaqillaaha imtaanallahu quluubahum littaqwaa warra qalbii isaanii Rabbiin sodaa Rabbiitiif bane lahum maghfiratun wa ajrun aziim galata yaj'al lahu makhraja namni Rabbii olaane gartee sodaate Rabbiin beeycha isaa godh wayarzuquhu min haysu laa yahtasib bakka inni irraa dheeggannee rizqiillee isaaf kannaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. فيا إخوتي وأخواتي في الله تأملوا ما في هذه الآية mee waan aayaata kana keessa jiru gataa laalluu hiije. Namni Rabbi sodaate jeemma aayaanni kun waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Na wajji jirtanii gandaan. Namni Rabbi sodaate sodaan Rabbii san furtu yaj'al lahu makhraja jechuun waan san keessaa baatuudha isaa godhaa je. Tokkoffaa kullamaa daaqa alayhi shay'u wa huwa muttaqin lillah cufuma namni tokko Rabbi sodaatee osoo jiruu isarra waa dhiphatte ja'ala lahu makhrajan sawaa'un kaana fi ma'iishatin wanni si rakkisee jiru san jireenya addunyaa ta'u aw fi amwaalin aw fi awlaadin aw fi mujtama'in aw ghayri dhaalika jaartiidhaan, jaarsaan, ilmaaniin, ollaan, wallaalaan, wallaala jechuun darasaa qaraatii keessa jiru, qabriidhaan, dirree qiyaamaatiin, waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa. Makhrajaan kun aliin qabduu nakiraadhaa jedhan. Waman maniin isma mawsuuli jedhan. Akkana yogguun ju rakkoo addunyaatii fi rakkoo aakhiraatiis guutuu keessaa sodaan Rabbii furmaata namaa taatii. Ilmiin si dhibdu Rabbuma sodaadhu. Barnoonni ammayyaa si dhibu, Rabbuma sodaadhu. Kutaa 12 fatanamu jiraattu, Rabbuma sodaadhu. Kutaa 10 fatanamtu, Rabbuma sodaadhu. Ilmi waman yattaqillaa yaj'al lahu makhraja. Jaartiin si jallatu, Rabbuma sodaadhu. Jaarsi si jallatu, Rabbuma sodaadhu. Ilmaan si jallatan, Rabbuma sodaadhu. Sodaan Rabbiituun kana hunda wali sii qabdii. Gaafa ati qulfii bachiifte duwwanaa qulfii si harka kaaya. Osii galu jira adeero dhaga'u jirtanii gurra kana. Sami'naa qawlaka wa asaynaa amraka yoo jettu jechuu baate. Dhageenye itti dalaynaa dhoonni as jechuudha. Akkana moo akkam? Namni Rabbi sodaate waa hunda furtuudha isaa taatii je. Fasiq amani mataa kunta mutqiyan lillaah, yeroo Rabbii olaane sodaataa taate, fasiq abdadhu je. Anna Allaha sayaj'alu makhraja min kulli dayqin. Cufa rakkoo irraa Rabbiin furmaata siif fida, abshir jiihi eeggadhuu je. Oromoo yogguu maakmaaktu kiyyaan khasha ture maali jaan khashini ture qiinxaadhaa jee yoo xuuxufoo yoo garagalcha. Kaan curdii jettan moo maal jettan itti guutanii fidan tokko. Hataraa takka akkasii warri durattii kutatee hamashaa jaartii kanatti chilaa. Ana warra durattii beeka gaa. Akkana taraa takka ciniineen laa hamashaa harmarra kakkeessee fiddii fi hojjaanis masloolee keessa jirti. Gaafa san maslooleedha. Qonyaalleenis ni cufamti, willee akka takkaatiin cufamti. Akkanatti chilaale abshiri ja'an. Warra beeku beekatan. Akkasitti taraa takka kutate. Qiinxaadhaa jaan namni Rabbi sodaatu fuuldurri isaa bal'oodhaa jechuudha. Ati armaa miskiinummaan na fixxe, armaa badii addaa jedhe, maareen na fixxe, ilmiin naa galuu didde, wanni inni itti jiru immoo waan hin taane feesbuukaan laaqu jedhe, dhalaa qullaa jirtu laalu jedhe, ilmiin na didde, baga didde haa. Waan hin taane jira, baga didde haa. Wattaqullaa wayuallimukumullah. Rabbi sodaadha, ilmii isiniif hin kanna jedhe. Namni na sodaate rakkoo keessaa inni isa baasa jedhe. ومن ذلك قصة ثلاثة الذين قرت انطبق عليهم الغار. حديث ديرا بخاري، حديث ديرا بخاري. نما سدي osoo imaltuu deemu jiranii itti halkanaaf yoo hoo roobni dhufee goda tokko duraa seenan. Dhagaan dhufeeti goda san cuqqile irra taa'e. Allah tokko maal jedhe? Aboo wallaahi arra waan lafaa qabdaniin tawassula yoo Rabbii seentan malee, dalagaa fiitiin tawassula Rabbii seenan malee, yaa sheekota jedhanii tawassula seenuun hin ta'u beeku. Aboo gaarii waan qabdaniitiin Rabbii waywaadhaa waliin jaa akkasitti tokko yaa Rabbi jedhe, qaallicha kuulii tokko na bira ture, kuulii hedduu isa ganamarraa kaasee hanga sa'a 6 dalaysiise. Kuulii hanga nama hedduu tokko sa'a 6rraa hanga aduun dhiituu dalaysiise. Hoggaanii fi galgala wanni kannaniif geesse waluma qixa kanneef. Qaallichi ganamarraa dalage san annaatti ida'ii jeen. Ganama meeqarra wal taane jeen, ruuzuma hanga kana jeen. Ruuzuma suguda hanga kana jeen. Warra na booda dhufe kana maa hangana kannitaaf jeen. Tun fedhii tiyya, ati haqa keessirraa hir'isee eega siifuu eega ol nu qixxeessite jee dhiisee deema. Ruuzuma hanga san gurguree tirfeessee gaalaan bitee, re'een bitee, gabraan bitee raga meeqa godhe. Qaallichi kun gaafa kaan dhufeeti yaa gabricha Rabbii jeen. Kuulii tiyyata gaafaas duraa san naa kadhi jeen. Dilli gaalli laga guute kun jeen. Dilli re'een laga guute kun jeen. Dilli gabrootan laga guute kun keeti yaafadhu jeen, takka naan dhiisin. Qishnaanatti hin godhini, ruuza kiyya suguda hangaan si bira dhiisen akka inni jeen. Aboo waan saniin sii tirfeesse yaafadhu jeen. Osoo takka dhiisin yaafatee fixe jee. Yaa Rabbi jeen, gosa san keessa. Yoon sumaa jee haqa kuulicha sanii firraa kaniin kan nu taate nurraa bani jeen dhakaa kana. Waa xiqqasho irraa achi baname. An hanga kiyya bane, hanga keessanii hafe jeen. Dafaa jeen, isiniif itti hin taa'ina. Kaan haadha abba kaddan, yaa ilmoo aaqqaawaa, yaa jaarsa aaqqaawaa, haa ajaja jaartiitiin jaartii haadha bobbe, yaa doofa, yaa dooma mee caqasi hadiisa kan. Nama meeqaa haatirraa iyyuu jirti. Nama meeqaa ajaja jaartiitiin as keessa taa'u jira. Ajaja jaartiitiin ka haadha arrabsu jiru as jira. Ka haadha isaatiin hooyyooju, ka abbaa isaatiin dullachanaaju, jaarsanaaju as keessa jira. Duuba yaa Rabbi jeen, haadha abbaa kiyyaan kaddamuu ture osoo wayiin itti barbaade ju'uutiin. Irraa turee halkan tokko eegee isaan rafan gale. Rafu jiranii hirriibaa kaasuu sodaadheetiin aannan elmeefi akkana gubbaa ejjaa bule. Ka ijoolleen tiyya na jala aabboo nuu kanna ka aabboo nuu kanna ka naan jaan. Ka jaartii tiyyatti hin kannin kaniin ilmaan daa'imatti hin kannin hanga fajriin baqaqee azaana mukka hanga isaan ganama kaanitti itti kannee isaan obaase sumaa je'ee yooniifin haadha abbaa kiyya gubbaa halkan ejjaa bule waan aannan qabu kana qabadhe abbaa kiyya dhugi jechuu sodaadhe ummaa kiyya dhugi jechuu sodaadhe ilmaan kiyya ka armaa akkasin na oo'an jalaa didee arrumaan si laala jeen dhakaa kanarratti irraachi banamte maas wa xiqqo bahuu hin dande'an ammoo aboo hanga keetii hafe jaaniin qaallicha kaanii. Inni kaanis wayii barbaadachuu jira gaa dhiiroo anis maaliin lafaa qaba? Yaa Rabbi jeen kunis intala takkaatu ta inni akkaan jaallattu takkaa'u intala adeera isaati. Beelti akkaan itti buute. Waan akka inni jettee itti dhufte. Riwaayaan gariin jaarsa qaballe jaarsa qabdillee jetti riwaayaan gariini. Nakkanni yaaboo abba ati wayii qabdaa jennaan yoo na wajjiin rafte malee sitti hin kannuu jeen. Hiyyaa jettee biraa kutte. Beeltitti siite, beeltitti siite, itti jabeessite. Firraa dhufteeti ammaa qaboo waan akkan si malee nama biyya tana keessaa waa qabu hin garree jetteen. Waaniin siin jee san yoo nakkannite sitti hin kanne jee. Beelaa itti jirti. Intalaa rabbi sodaatti. Haaya taate jee dhibbaa duraan maallaqa gaafa sanii irratti qarshii dhibbarra wal ta'an. Eega haala mijjeessiteefi yogguu inni irra gad taa'u yogguu inni bakka san irraan ittiin ida'ama jee isiin irraa jala teessee jalaa hollatte. Wafii riwaayatin fabakat imimmaayyaaf qaamni isii hundinuu hoolluu akkana dhawate jala. Yoo Rabbi sodaatte haqa isiitiin maletti qaama hormaataa kan kee kiyyan tuysisin jetteen. Duraan hayyamtee ammamaa akkana dhawatte jennaan faaltu haaliyaaja beelaa si jala na teessise jetteen. Achumattiin irraa ka'e jee gurbaan. Achumattiin dhiisee irraa ka'e yaa Rabbii kiyya jee. Bakka san irra kaniin gee yoon soduma teetii jee intala san dhiisee maallaqallee dhibbarra wal taane 120 godheefi kaniin kan yoo taate dhakaa kana nurraa oofi jee dhakaan fallaq irraa achi jette. Bahanii akkasi gartee kara galaa gartee kutan. Dalagaan gaariin mee waan sadeen kana sammuu qabadha. Anoo huulii namaa atamtu na bira jira. Anoo mee maaliin lafaa qaba? Yoo rakkoon takka dhufte maaliinin tawassula seenaa? Kana wanni niin fideef sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii jara kana dhakaa guddaa san keessaa baase. ومن ذلك ما وقع لسعد بن أبي وقاص حين شكا أهل الكوفة إلى عمر. سعدي مجاب الدعوة warri Kuufaa aangoo inni qaburratti homatanii salaata nuun hin tolchu. Yogguunii fi jihaada deemnullee nu wajjiin hin deemu. Waan nu kannullee qixa likkiitiin nutti hin kannu jedhanii himatan. Umar irraa shaareetuma kabiroo daanyaa godhee fi himachuu hima mee gaafadhaa rakkoo isaa ganda keessa deemaa jee. Osoo gaafatan inni nama gaari, inni nama gaari, inni nama gaari uma jaan. Qaallichi tokko ol ka'ee eega nu gaafattaniifuu sa'adiin kun haqaan firdii nu jidduutti hin godhu, nu wajjin illee waraana hin dhaqu, salaata illee nuun hin tolchu jee. Yaa Rabbii kiyya jeen isaa tolkee qaallicha kana waa sadeen inni kana jeetiin si kadhadhe jeen. Yaa Rabbi namni hana arkuuf ka ol ka'ee taate umrii isa dheereessi jeen takka. Lammeessaa miskiinummaatti gadhiisi jeen. Sadeessaa bakkuma balaa isa dhaabi jeen. Achii du'aa'iin itti qeebalamtee qaallichi ka nyaarri gaccaccabee as keessa jiru karaarra ba'ee ijoollee dubraa xixiqqoo ta'a. As kootaa kootaa kaajee akka raachaatti irra utaalee jiru. Asaabatni da'atu sa'ad du'aa'ii isaa diin na qeebalame. Allah du'aa'ii isaa diin na qeebalame jee miskiinummaanis dhukketti kaaf. Dulluminaan kunoo nyaarritti gaccacabe. Karaarra ejjee ijoollee harma qaqqabatee jee achi gad. Uu jettee dhalaan jalaa biitu. Uu nama guddaa bakka san ge'u sodaa Rabbiitiin ol ka'ee sa'a du'aa itti kadhate. Nabiin alayhi salaatu wassalaami Allahumma stajib li Sa'di izaa da'aaka jedhe. Sa'ad yogguu du'aa isa kadhate du'aa isaa qeebaliif jedhe. Nama amata qeereensi nyaatu baran adurreen afaan arraabdi jedha. Nama yogguu si kakaase nama Rabbiin fixxu xaatu. ومن ذلك حديث سي أما زريجي goojjoo tolfatee masjiida jalatti. Yoo mana isaa keessa Rabbi gabbara. Abad salaata irraa achi hin deemu. Haati isaatti dhuftee hin yaamtu. Salaatattiin jira yaa Rabbi jee jalaa dide. Lammee guyyaa lammeessaa dhufte owwaachuu dide. Guyyaa sadeessaa dhufte owwaachuu dide. Salaata sunnaa yoo jiraatan adeeroo yaa ijoollee tiyya. Yoo salaata sunnaa jiraatan haati tantee muummadoo yoo jette ummii labbeeyka owwaadhe akkana jedhanii salaata sunnaa cabsanii deemu. Hadiisa kanarraa wanni Bukaariin irraa haasa'e. Waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu bilwaalidayni ihsaana. Salaata waajiban namni Rabbiin aanse haadhaa fi abba. Salaata sunnaa dura haadha abbaa durfama. Salaata sunnaa dhiiftu Rabbi isin qixaaxu. Salaata sunnaa haadha abbaa ajaja isaanii diddu ni qixaaxamta. Jureeyji dhuftee guyyaa 3 yaamtee jalaa didee yaa Rabbi jetteen hanga fuula sharmuuxxitti yoo gumnitti takka hanga fuula dhalaa sagaggaalummaa dalayduu isa agarsiiftutti isa najjeesin jettee biraa kutte. Gaafa kaan way jureeyji way ibaadaanuma godha way ibaadaanuma godha jedhanii biitti haasawa. Intalti takka duraa nama bereedinaan wasafamu hin hafne isii ol. Jureeyjii kana isiniifi mokkoraa jetteen. Jureeyji ibaada godhe ibaada godhe jette akkaan goggodhu na eegaa jetteen. Deemaa itti dhufte. Jureeyji tafaddal jetteen. Tafaddalii beeyta. Jureeyji baarakallahu fiika jetteeti. Ati jannata addunyaa quban qabdu jetteen. Ootuu achii hullaalle jedhe. Huccuu yaafatteef achii hullaal. Hoo ati dhiiraa miti achii hullaal. Wa takka irraa dhabdeeti eega salaataa ka. Aboo kun waa namaa miyyattee qaallicha tokko ka goojjoo isaa jalatti re'ee tiifatu tokko jira. Achi dhayxee haala irraa mijjeessitee fi gurbaan gubbaa irraa yaa'e. Gaafa kaan gara qabdi. Eessaa gara qabdi jennaan ka jureeyjiitii jetteen. Kanuma akkasitti inni dide. Ni dhalte dhufaniiti amma tumichaan gaa goojjoo isaa jalaa diiganii. Aboo maal? Aboo maaliin ta'e? Us sheekha maali? Us us qaama isaa ni diimeessanii siin jedhe. Akkasitti aboo maaliin balleesse? Ati zinaan goone eenyuttiin zinaa godhe? Kunoo intala tana jedhaniin. Mee kunoo laale moo laalle hanga fuula dhalaa zinaa dalayduu garsiiftutti Na jala hin jirtu? Na jala hin jirtu? Maal jettee kutte haati? Hanga fuula dhalaa zinaa dalayduu garsiiftutti isan ajjeesin jette. Qeebaltii du'aa yarmarra laale gaa. Mee tami jeen? Kunoo tana kaa tana laale ka'ameeti mee mucaan isin dhalte sanoo je'aniin jeen. Kunoo fidaa jeen inni fidan. Mucaa akkanuma garaa laalu rute mana buuka yaa gulaam jeen. Rakaa 2 salaateetuma yaa mucaa mana buuka jeen. Mucaa yogguus dhalate. Ka dhiinirraa hin badin. Mana buuka yaa gulaam jeen. Abbaan kiyya qaallicha re'ee tiisu kuunoo ka mana kan kee kana jala jiru kaa jeen mucaan. Allahu Akbar. Akkasitti jureeyji dhukkee irraa haqanii talafa gangalchan san dhiiga irraa haqanii haakima deemuun goojjoo tee ziqee sii goon goojjoo tan tee daaba irraa sii ijaarra jedhanii lakkii daaba naan godhina tanuma duraanii horoma kiyya san naa deebisaa jee du'aa'iin haadhaatti qeebalamte jureeyji mucaa san dubbisuun sodaa rabbiitiin dubbise. Rakaa 2 salaatee Yaa mucaa abbaan kee eenyu je'ee mucaa daa'ima yogguu sanii dubbise. Mee sodaa Rabbii hanga isiin nama godhtu laal. Du'aa'iin haadhaalleen akkan nama qeebalamtu laal. Ammarraa galii namni sagalee tiyya tana dhageessu. Ummaan tee jannata keeyti adda keessa naa dhungadhu. Abbaa kan kee galii adda keessa dhungadhu. Miila keessa dhungadhu. Yaa ummii tiyya du'aa'ina. Aboo haancufa afaanin naa tufi je'iin. Ummii tiyya du'aa'ii naa godhi. Miskiinummaan na rigu jira. Maaltu na rigu jira jiini. Namni du'aa'ii haadhaa argate bar waan hafneef yaa akhi. Taabi'a keessaa nabiin sallallahu alaihi wasallam dabarseeti Uweysi ja'aniin namni tokko ganaa dhufuu jiraata. Haadha akkaan kaddame namni Uweysi dhaqqabattan du'aa'ii goosifadhaa jeen. Umariin du'aa'ii naa godhi jeen. Uweysi gaafa gartee dhufu. Akkasuma ummanni Uweysi beekanii du'aa'iin isaa qeebalamuu yogguu arkan itti ya'an. Inniniis ani beekamee yogguu arku biyya gad lakkisee ofirraa biyya irraa bee. Sodaan Rabbii dila gartee kana gartee qabdi hawaasa kiyya. In tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanaa wa yukaffiru ankum sayyi'aatikum. Yoo Rabbi sodaattan dilii teessan isinirraa sattara, dilii teessaniif isiniif maara. Wallaahu dhul fadlil aziim. Hadiisa Abi Hureyraa irraa deemu. Qiila yaa Rasuulallah, jaame yaa ergaa Rabbii, man akramun naasi. Irra kabajamaan namaa eenyu? Qaala atqaahum, kabajamaan namaa nama Rabbii olaane sodaatu jee. Rabbiinis inna akramakum indallaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan nama na sodaatee jee Rabbiinis. Waqaala ta'ala inna akramakum indallaahi atqaakum. Kabajamaan namaa, ulfaataan namaa nama gartee Rabbi gartee sodaatee je'een. Hadiisa Maas Abii Sa'iid irraa deemu, addunyaan tuni afaanin ni mi'ooyti, niis magariisa, wa inna Allaaha mustakhlifakum, Rabbiin addunyaa tana keessa bakka isin buuse jedhe. Fayanzura, gartee ni laala, keyfa ta'amaluun, akka isin shari'aadha dalaydan isin laala. Fattaqu duniyaa, addunyaa eeggadha, wattaqu nisaa'a, dhalaa ifirraa eega. فإن أول فتنة بني إسرائيل، jalqabni فتنة أمة بني إسرائيل، كانت في النساء. أخرجه مسلم. سببا qaalii dhalaa godhuutiin fitinaan ummata Banii Israa'iilitti seente. Dhalaa waan isiin namaan jettu, ajaja isii guutuu haaya jaanii hin fudhataniif. Waan shari'aan wal hin faalleessine haaya jaanii ni fudhataniif. Dhalaa shayxaanaatiitu ajaja. Dhiiratti shayxaanni bakka ittiin funyoo ittiin kaayyatu dubartii keessaanii gartee ja'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akki jedhu: inna kayda kunna aziim. Tooftaan dubartiidhaa guddoodhaa. Tooftaan shayxaanaa gartee xiqqoodhaa je. Ikhwatii wa akhwaatii fillah. Unduruu ilaa maa faalati nisaa'u bi Yuusuf. Nabi Yuusufitti dubartiin waan dalayde laalaa je. Wama alladhii akhraja Yuusufa min sijni. Wama alladhii, waa gartee wanni Nabi Yuusuf hidhaarraa baase hin jiru. Wamaa kharaja Yuusuf illaa bittaqwa. Nabi Yuusuf hidhatti wanni galche jaartiin mootichaa heeyta laka koonna wajji rafi jetteeni jalaa didee, akkasi ajaja kiyya yoo ati hin godhin akkaan si godhu garte jetteeni hidha galchite macarrasha. Yaa Rabbii kiyyaan hidhaa maraxadhe jee diddaa waan dhalaan kun jettu godhurra. Warri isiin yaammatellee, warri isiin yaammattees qaalii isii godhi jaaniin biraa yaa. Wala in lam yaf'aluu maa.